Fiilmii Afaan Oromoo Sibirii seenaa dhugaa irratti hundaa'ee sabni dhiigaaf faayee baroota lakkaa'ee dhalootaaf ol kaa'e kan hayyootaa fi beektota biyya alaatiif biyya keessaatiin madda seenaa garaagaraatii fi maanguddoota irraa qoratame bifa kitaabaatiin barraa'e. Egaa har'a kunoo artistoota bebeekamoo, jaalatamoo fi filatamoo ta'aniin cuunfamee, calalame, walitti qindaa'ee, taatota dandeettii fi muuxannoo ga'aa qabaniin gochaan milkaa'e, hojiitti hiikamee sonaan milkaa'e Sibirii. Gadiin teenye takka yaadaaf qalbiin kan koo. የታለ ባልሽ? እወጣለሁ ብሎ፣ አመልጣለሁ ብሎ የመኮረውን ደግሞ መግደል አለባቸው። ቁም ቁም ቁም! ወደ ማዕከላዊ ውሰዱትና እንደምናደርገው ብዙ ምስጢሮች ስላሉ ግደሉት። ነፃ አውጣ። ስበር ይሄን በር። አንበርክከው አንበርክከው። Asumaan dura investeedhanii na buqqisnaanan ijoollee koo faana baadiyyaa gale. Kamtu kam galateessa? Baruma baraan dararaa isaarraaf kaleessa, dhufaaf dabraan gidiraa irree aangoo gabroomsaa, gaagaamuuf gaadi'amuun shira siyaasaa hawaasaa kan nu dhandhamsiise hadhaa hiree baqaaf godaansaa, ongee fi gadaddoo guduunfaa gadaamessaa, ulfarratti bokoka ciniinsuu dhabee ogeessaa, cabarratti buqqaa miidhama lafee keessaa, madaarratti madaa dirmammuu laalessaa. Sibirii kanaafuu irraanfatamee hafuu hin qabu, yoomillee hin fayyine hangarraa qonyanyaan madaa kulkulee, hambaa seenaa durii kan sabni dhiigaan kuule, goonni lubbuun du'ee dabrulee seenaan isaa hin du'u yoomillee. Seenaa fi sabni Oromoo akka rabbiitiin malee akka gochaa diinaatiif lafarraa badee oole kana baruuf ammallee takkaan agarra waan akkas tole fiilmii Siribii jedhuuf qabsoo qeerroo malee. Maalo maalaan si godhe Waaqayyo, maalo maal lubbuu koo dheeresse. Sibirii fiilmii kana kan adda isa taasisu tokko, artistoota Oromoo hedduu keessaa muraasa kan jechoota gaggabaabaan ibsuu danda'an, ergaa guddaa kan fiilmii Afaan Oromoo, diraamaa fi taphoota gaggabaaboo hojjechuun saba biratti beekamtii fi fudhatama qaban biyyoota akka Awurooppaa fi Ameerikaa irraa qaamaan argamanii irratti hirmaataniiru. Lama, yeroo jalqabaatiif kallattii hundaan daangaa Oromiyaa gama ce'ee gosoota Oromoo himatuu fi loqoda afaan Oromoo dubbatu keessaa kan akka Keenyaa, Taanzaaniyaa, Somaaliyaa, Ugaandaa fi kan kana fakkaatan keessatti argamu. Sadi, artistoota lammiilee biyya biroo kanneen fiilmii afaan Ingilishii, afaan Kiswahilii hojjechuun beekaman fiilmicha kana keessatti qooda addaa nuuf laatan gumaacha guddaa. Maal kana qofa, dabalataanis seenaan ifnee mul'achuuf hunduu bakkuma jirru dursa sabaaf laachuun ga'ee olaanaa taphachuu, gatiin qabu jiraachuuf dhugnee qofa nyaachuun dandeenyu, seenaa galmeessinee dhala dhufuuf dhiisuun lubbuu qaalii kenninee lammii keenya boonsu, dadhabnu seenaa galmaa'ee qorannee barreessuun kunuunsuu fi tiksuun saba biraan geessu. Sibirii nama ajaa'iba, nama dinqisiisa. Kana hundasaa jechaan ni barsiisa, gochaan ni agarsiisa. Sibirii barreessaan fiilmichaa Artisti Jaafar Yuusuf guyyaansaa gaafa Ebla 22 Sanbata guddaa waaree booda sa'a 9 irraa eegala. Gatiin seensaa raandii 300 qofa. VIP dhaaf raandii 1000. Iddoon eebba fiilmichaa magaalaa Johannesburg, galma Mayfair, Eighth Avenue gubbaa, Shoprite dugda duuba. Tu taa'i mona ilaali. Arraba kiyya irraa rifeensa buqqisi. Yoo ati kufaatii hin taane hin kufin. Soo abdii jala deemtu. Waan as keessas naqe hin jiru. Dhukkuba saree duratti naasawa. Kana booda nan barbaadin. An gonkumaa siif ta'uu hin danda'u. Anaafeti arra booda obboleessaaf obboleetti. Kanaafuu nan barbaadin. Abdii, horii dhiiratu horataa abbaa nyaatuun beekanii jedhan. Maali kun? Waraqaa waamichaati. Sanbata dhuftu kana qubeellaan hidhadha. Abdiin jira. Jireenya. Haadhimaa kooti. Jiruu kan koo balleessitee ofii keetii jiraattu. Sibirii natti ta'eem jireenyi koo. Sibirii natti ta'eem jireenyi koo. Gadiin teenye takka yaadaaf qalbiin kan koo. የታለ ባልሽ? እና ልጆቹን አንዳቸውም የዚህ ሰፈር ልጆች መያዝ አቃታችሁ እንዴ? እወጣለሁ ብሎ አመልጣለሁ ብሎ የመኮረውን ደግሞ መግደል አለባቸው። ቁም ቁም ቁም! ወደ ማዕከላዊ ውሰዱትና እንደምናደርገው ብዙ ምስጢሮች ስላሉ ግደሉት። ነፃ አውጣ። ስበር ይሄን በር። አንበርክከው አንበርክከው። Asumaan ture investeedhanii na buqqisnaanan ijoollee koo faana baadiyyaa gale. Abdii. Oyyee. Akkan hedduu si jaaladhu beektaa miti? Maal an sin jaaladhu sin jee? Abdii koo baay'ee si jaaladha. Anallee hedduu si jaaladha kulle. Taa'i immoo na ilaali. Arraba kiyya irraa rifeensa buqqisi. Yoo ati kufaatii hin taane hin kufin. Soo abdii jala deemtu. Waan as keessas naqe hin jiru. Dhukkuba saree duratti naasawa. Kana booda nan barbaadin. Aangoon kumaa siif ta'uu hin danda'u. Anaafeti arra booda obboleessaaf obboleetti. Kanaafuu nan barbaadin. Abdii. Horii dhiiratu horataa abbaa nyaatuun beekanii jedhan. Maali kun? Waraqaa waamichaati. Sanbata dhuftu kana qubeellaan hidhadha. Abdiin jira. Jireenya Haadhimaa kooti. Jiruu kan koo balleessitee ofii keetii jiraattu. Maalo maalaan si godhe Waaqayyo maalo maalo bokkoo dheeressa. Sibirii natti ta'eem jireenyi koo gadiin teenye takka yaadaaf qalbiin kan koo.